Nyaalutti buukum buukum jettee dadhabdee. Dadhabde. Oguu namni lama walitti dhiyaatu isin. Ijaan nama eegu gattaa ilaalti. Waliin lolin haa kaduba qabbanaan nu jiraa jettanii. Beekaati beekaati. Diyaan isa boo kana qofaa waa. Laa ilaa miidiyaan jaraa obboleessa kiyyoo kana qofaa. Ka isaan ololuma Oromoo irratti oofuuf jaarratan. Hundi. FM gubbaan isaa irra bilti. Dura orma qabee mataa waliin dhahu malee Oromoon baanaan goota irra turtu. Hin turtu, Mataa waliin dhahu dubbinni. Jaraa walitti deebi'u hin jirtu. Jirtu. Hin jirtu. Adaanech Abeebee nu gaafatamuu qaba. Adaanech Abeebee aangoo irraa koo qaba. Down down Adaanech Abeebee. Down down Adaanech aboo downii rabbi isaa. Ka'aniiti ammaan tana balleesse jedhanii siis godha jedhanii eegaa turan harka maratanii. Aboo dhufeetuma laal tanumachi fullaasi malee araaruma kan akkasumatti chi fullaasi kee eegaltee malee ijoollee gaaraa tanaas simadhu ol galchi malee si duubaan hallayyaa. Down down Adaanech Abeebee. Down down Adaanech aboo downii rabbi isaa. Downiin isaanii yeroo hunda isaan nama jalaa qabsoo korraju. Ijoolleen qiwwaa qabdi. Ijoolleen. Assalaamu alaikum. Fayyaa. Anaas hin jira. Rabbi. Nagaa. Fayyaa. Intala tanaatu bar qalbii na fuudhe. Qalbii si fuute. Akkuma laal. Akkuma uffattee beekte. Maashaa. Qalbii na fuute jaalalli. Yaa waan irratti qabbana beekta. Ayyee. Wal maxxanaa kaaya. Harkarra kaaya harkarra kaaya. Harkarra kaaya. Akkas. Akkam nagaa. Nagaa keessani. Dhugaa keeti. Ee wallahi. Waliin lolin haa katuu qabbanaan nu jiraa jettanii. Sagal jedhe. Ayyaa. Guutamtu. 10 ta'uun hoggaa. Addis Addis addunyaa meeqa? Addunyaa meeqa? Addunyaa meeqa? Addunyaa bashbash. Bashbashi? Bar waan biraa osoo itti. Addunyaa. Deemati waraqaan sirraan bahini deem. Ganda kophaa jirti bari. Ameerikaan gabaalan dibii mooltan. በቃ Ameerikaa Itoophiyaa walitti qaba. ያ ከሆነ እስማማለሁ። እሺ ምን ትላለሽ? ራ Awwaniin hin joomo. Awraw. obboleessu Isa ibiibuu aboo dhaggeeffadhu bee akkuma mana irraa gabbettiin waraabessi edaa ulaa dura dhaabbatee jira. Takka moraala. Ee moraala. Gatiin dukkana laa roobni. Ati alaamaa goota maaltu alas yaa gogaa balleessu. Obboleessa kiyya. Mooraa ta'e cufatte. Waan Waa tuttuuttamoo. Oomaan laala jeetiin gabbee anis kaafitinaatiif. Udduun gadi taa'u galgala. Jaarsi silaa ka galgala udduun gadi taa'u wayya. Akkumaan gabbeetti waraabessi akkanuma harkaan qabadhe laa. Laa. Amma akkuma taatu galgala. Cabbii dhattee. Mugisa. Yeetuma kan Laa lubbuu taa'u. hawla laa hawla. Takka takka akka waan akkasii na qunnameen beeku. Allah Eda garuu kun taate addaan natti. Dukkanti dila suma ammaatee. Eda kun ammallee nagartu jechiin dukkana. Laal akka dhoggaa laal tura hurreen laal gaara jiru. Hurree akkanaa tana keessa sanuu ati eda gadi baate. Anis qabnaati gabbee. Mooraan cufti akkana dhib nyam bishaan akkana achiin qorqorroon cufti kan nurra dhimbirsi boo ifaa keessa tureetiin ani ifaarraa gara alaa gabbeemi. Gon gabbee daa achiin waliin arku ilmi namaa akkanumatti bineensa guddaa dhaabbatu ifiifoo edaanii roobarraa maqee. Ganda keessan san mootummaan quban qabu koolestoonis hin godhuu fi ifaas karaa gaaraa san ol hin hidhu. Gadi keessa wanti qoqoraa ramaytu beekte. Xiqqoo laala akkanumatti asfaaltii ramaytu waa dilas fagoo siimi. Fagoo. Garuu kaani beektaami lagaarreen kaa duraanuu xiqqoo mee eega kadiri juwaan dhufe ifuu eegalte malee. Eegala ifuu eegalte malee. Duraan mootummaan loqoma qabdu hin jirtu. Amata 38 amata 30 taqawaami partii turte. Paartii mormituu ajaa'ibaa ture. Barana. Amma garuu alhamdulillahi Kadir Jawaar kun inuma ifaa bira qoteeti. Kobilistoona Kobilistoonni shakala. kaasee Maashaallah. bar karaan amana wanni nu afamu jiru. Maal ka maqaan isaa? Shaklaadha. Aboo shaklaa baanan kana ka. Shaklaa laal akkana isfaaltii cufarra amma Maashaallah. aboo kana afamu jiru. Keessaa immanyuu nufroo immanyuu kaaffee sanfaa bira. Kaafee imanyuu sanirraa eegalee barboo akkana nu afu jira mucaan umrii haa dheeratu. Kunaa bara kaatu. Ifaanis akkasin nama jira. Faana qabbanaa. Amma garuu wanni hundi fallaqiidha faafaadha laal. Maashaallah maashaallah. Ta duriin adda jenneetuma. Maashaallah. Aboo barnuutiis amma mootummaan harkannee mikaa. Mootummaas keenyuma harkannee. Maashaallah maashaallah. Dur keenyaa bitennee dhiibachuu turre. Dur mormituudha. Amma laal gama laaliis warra dhiibatu nuti ta'u. Abee rabbi naa warra kaabaa kana rabbiin hudduu lafa gataa. Mootummaan biyya tanaa kun uumamte booda. Uumamte irraa kaasee aangoon tun harka warra kaabaa turte. Amata 150 jechuusaati. Egaa Itoophiyaan uumamte as. Hayyee. Waan waggaa 150 bakka biraa turte. Arrumaan tan haaromatti gootee sirreessuun hin danda'amu jedhe. Suuta jadhaadha. Suuta jadhaati. Bitaa mirga keessan ilaalaa wal dhageeffadhaadhaati. Waan harkattan jabeeffadhaa. Wal jala deemaadhaati xiqqoo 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 meelchaa akka rirmee muka nyaattee gartee akkasii jiisu sanitti addeebisa. Walumaa galatti guutumatti abbichuu cinaa mirgaa bitaadhaan dhaabbadhaadhaa ayiliidhaan jechuu isaatiin nuu dhaame jechuudha. Hayyuun keenya gurbaan diimaan uummanni araba jiru sana hoggaa hinaafan. Hoggaa hinaafan. Yeroo takka takka inumaa wanni takka takka ibsi yaadachiisti. Wallaahi. Amma ifnu yaadachiise. Haalli warri kaabaatti jiru kun. Gaafa dabre gaafa inni kaaba dhawusan nuti sirriin turre nuti. Mormuu turre kaa. Sirriin turre nuti wallaaloodha. Eegasiin nuti wallaaloodha beekin dura. Akkasitti ammallee warra gartee suuta kan hin jarjarre ayiliidhaan laallachaa jira. Adeeroonis bar nu dhaamee jira. Adeeroonis waa hedduu nu dhaamee bar dhiyootan. Maal dhaame? Dhiyootana barboo kitaabni fuula 88 ol qabaa bar. Gurbaan inumaa hanga hojii dhiisee callise kana edaa kana barreessuuf jira hojjettaati. Ani inumaa OMN hoggaan bane dhiyootana. Barree hoggaan fi wayita Abrahaam Birruu akkasiis barreeffama dheeraa sayyaa obboleessa kiyya nuu dhiyeessu. Sa'ani kitaabnummaan hin dhumne kuni gurbaan kunis uumama addaa qaba boo. Gurbaan callaa dubbata. Gurbaan callaadha callaa dubbata. Hawwuutu takkaanii siinuu feena dhage. Haaya. Hoggaa duraa warri soddaa warri kaabaa kun gurbaan biliin kan hoggaa dhufe ka'aniiti ammaan tana balleesse jedhanii ziis godha jedhanii eegaa turan harka maratanii. Aboo dhufeetuma laal tanumachi fullaasi malee araaruma kan akkasumatti chi fullaasi eegaltee malee ijoollee gaaraa tanaas simadhu ol galchi malee si duubaan hallayyaadha si cinaan jira jee. Hoggaa inni 341,000,000 shagag nutti as godhu nuti warri deeggaru gammachuu akkasii fatala. Uummanni ija diddiimeessee warri isaatii fi warri Itiyoo 360. Warri waan guyyaa ajandaa godhatu kun. Itiyoo 360 jedhiti hayyootaa miti harroonni tokko jira. Warrummaan keenya guyyaa cuma ajandaa kaayuuf. Akkana ol darbitaa fi akkana basi cuma ol darbutti. Ahoo kana laal iji diddiimattee galgaluu beektee isaan sana akka ashaangullitti itti ilaala. Adaanech Abeebee irra maal dubbattee? Shimallis Abdiisaa maal dubbattee? Ijoolleen immoo dalagachuu jirti. Yoo tana waan kan itti horsiisan ni dalagan lukkuun ni horsiisan. Anammoo yeroo xiyyeessan lukkuun itti dalaguu deema. Anamma piroopozaala kaatee galcheetuma jaartii xiyyaanii wal maradheetiin jira lukkuu dalagina. Lukkuu hojii tana cinatti imma lukkuu dalaguu dalagaarra anamma qeerroo Oromootiif maaliin dhama shariif dhugaa na gaafate. Ijaa gurra dhabdee dalaga ce'u galu siyaasa warra siyaasaa beekuuf dhiisuu dhala. Haa taphatanii jira. Warra siyaasaa beeku dhukkee irraa kaasu. Ati Hojii. Afaan keetiin hoodhoo rabbi kadhuu siin jee. Maal seete? Laal amma Shimallis Abdiisaa dhiyeenya kana wanta jee ture. Araara. Araara. Araara jeeti. Oromoon hundi tokko ta'uu qabdii je'ee araara dhiyeesse. Oguu kana jarri afaan tuuluu ka'e. Warri diigumsaa. Warri diigumsaa. Warri tokkummaa Oromoo beene afaan tuuluu ka'e. Ammaas pirezidaantii Shimallis Kiyyaas beetuma. Saggaa nuti araara jennee tokkummaa keenya uummachuudhaafis wal mari'annee tokkummaa keenya uumuudhaaf kaanees warri afaan tuulu kun maal abbaa isaaniitiin jeeqamu. Maal barbaadanii tana laalee beekuu qaba jiru Oromoo. Ajaa'iba waan sitti ta'u. Barana Oromoon bara qaroomteeti. Dhugaan sitti himaa miti. Qaroominni Oromoo kun addunyaa guutuu ajaa'ibsiisu jira. Naamna. Adaala- Tabira. Ayyee. Raammanni rabbi Oromoo keessa walitti dhufu. Eegaa. Gaafa lammaa fi tiim lammaa fi abiyyi akkasitti deeman san Eh, bonaan roobni roobe. sirri. Yaadatta. Eh. Bonaan roobni roobeeti shiginyi dhaabuu ture. Namni bishingaa duraan safii 50 safii 30 muratu 60 murachuu eegale. Kaanii hogguu jarri addaan gaarrinfatanii dhage roobnis akkasumas iddaan jette. Barana hoggaa namni- Akkasii barana hongeen dura. hoggaa namni tokko tahee walitti dhufee amma boorona je'ee dhiyoota amma guyyaa adii Oromiyaa jiraachisu. Oromoo miliyoona malee kan nu dhiifte jeeti. Isiisan sila buufattee Aboo arkee miliyoona maar. Qubee kaafiraa Inumaa ani miliyoonni kun saboo qubee kaafiraa lakkoofsa ta'e moo akkami jeeti? Akka waan lakkoofsa. Eh? Maallaqa akkasitti ichi duchinaan rabbiin Kun ammaas yeroo warra kaabaa kanaaf hin ta'u bara. Haa isin makluuqni kun akkana wal jaalattaniin ani garaa jabaadhaa jee galaana lafa yaasa. Galaana lafa yaasa. Amma Amma naannoo Booranaa sanitti ka duraan hongee namni irraa boo'u jiru. Amma galaanni wayii miidhaa irraa boo'u jiran. Fayyaan Waan adda ajaa'iba. miidhaa. Deebi maas sheeyni keenya afaan maashina bishaan lafaa baasu. Eda zeenaa takkaan arge maashina bishaan lafaa. Oduu hariyaa. Tuqtoo gubbattiin arge tuqtoo osoo faquu. Tuqtoo ajaa'ibaa kana. Osoo faquutiin arge maashina bishaan lafaa baasu uummanni keenya nuu bititi. Maashinni san meetira 850 gaqqotee baasa jee bishaan. Lafti Booranaa 150 irra jirti. Harree. Bishaan kattii baasa. Duboo. Itoophiyaa keessa Oromiyaa keessa. Eh. Jarri keenya kun Oromiyaa keessa Eh. godina Harargee bahaa meetira 600 gaqqottee baaftaa. Harargee bahaa qofa. Haaya. Baala 400 Arsiin 400 jee. Eh. Achi ol amma Boorana 150 gaqqottee baaftaa jee. Akka laalu argu kanaan waan Oromiyaa guutuu ta'e imaammata Dooktar Abiyyi Piraayim Ministeeriin keenya qabatanii jiran qamadii oomishuu kana. Eh. Hundee lafa Oromoo ta jirtu hunda qamadii suuqanii fixuu ta'an jeetiin arge duuba. Maashinni haaraa kanaa dhufee ta'a gurba. Tabe. Raayyaa abbaa macca abbaa haqaa fa'aa harka. Inumaa bar raayyaa fa'aadhaatu Boomisa humne. wayi jira jedhanii warri raayyaa qomatus qo'uma jira. Waan ajaa'ibaa sitti qabu. Mataan fayyaan qabu. Warri Oromoo misoon Oromoo asii kanaaf. haala isiin hojjechuu jirtu kana harkee garaan gubachuu jiru hundi akka ummatti jara kana maqaa balleessinaa. Akka ummatti jara kana waarra keenyee kijibaan isaan miidiyaa kaan ni beektaa miidiyaa garaagaraa kaa kijibaa uummatanii Itoo 360. Miidiyaan isa boo kana qofaa wa laa ilaa miidiyaan jaraa obboleessa kiyyoo kana qofa ka isaan ololuma Oromoo irratti oofuuf jaarratan hundi FM 99. 99 Finfinnee keessaa kun cufti rabbi rammataa godhuuf. Hacaaluu Rabbi Rammataa godhuuf. Ah. Kun Hogguun cufti. akkana jee haaruun ni jira keenyaas gowwaan. Eh, haa. Gowwaan aariin. Naari wallahi naari rabbi Jannata rammataa. rabbiin namaa kan jannatul furdus rabbi haa Rabbi kennu. haa Mucaan namaa gurbaan kan. sana hojii hojjeteen. Teetiif. Inumaa tasaa jannatul aalaadhaa huboo. Hogguun akkana jiru haaruu jira. Beekti musu. Haala sanii bara akkaataan adeemsi immoo Oromoon irra jirtu kun namoota baay'ee mufachiisu jira. Allah Allah. Diina mufachiisa. Oromoo akka kiyyaa keeti. Garaa qabnu qabbaneessu jira. Garaan qabu. Kun itti fufuu qaba. Gara duraatti itti fufuu qaba. Itti fufuu qaba gara Kun itti fufuu qaba. Amma dinagdeen caccabnee ni tuffatanii qusachuu listiroo hodhachuu. Mee bayxummaan isaan edana haasawan tami baqaatu uummata naannoo Amaaraa irraa gamana fide. Eessa bayti fidde? Waan ajaa'iba sitti ta'u. Inumaa bareedaa kiyyaan. fidee waa. Adaanach Abeebee wayitaa waa'ee magaalaa Finfinnee irratti maali dilli daandii galoo irra dhaabbatu kun? Maali maali? Namni keenya dilli kun eessaa dhufee daandii galoo irra gala? Uummanni kun ni rakkate moo akkami uummanni keenya Finfinnee kun jette garuu uummata keenyaami uummanni akkana magaalaa Finfinnee daandii galoo ta'ee dhiphisu jiru kun warra naannoo biraarraa dhufe. Warra naannoo biraarraa. Wal isiin jettu aboo ulii muka tokko miila tokko dhaabbatanii laal jarri kiyyibaa san jarri ololoofu kun. Itti tiritikiti. Adaanech Abeebee nu gaafatamuu qaba. Adaanech Abeebee aangoo irraa koo qaba. Down down Adaanech Abeebee. Down down Adaanech aboo downii rabbi isaa. Downiin isaanii yeroo hunda isaan nama jala qabsoo korra jiru. Ijoolleen kiwwaa qabdi. Ijoollee guutuu jettee dadhabdee. Dadhabde. Ijoolleen keenyaa qaanii fayyadii buuku buuku itti jettee dadhabde. Gurbaan isaa irra bilti. Dura Orma qabee mataa waliin dhahu malee Oromoon baranaan goota irra Hin turtu jee. Mataa waliin dubbinni. Jaraa walitti deebi'u jirtu. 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 Masalaama la. Teenya laal Oromoon duraan mammaatee bara fixee bara. Mortuu naa mortuu. Mortuu naa mortu. Hojii teenyatti fufna. Hojii teenyatti fufna. Bakka karaa gabaabaa. Arbi adii sareen ni wacci. Arbi gaalli deemti. Gaalli deemsa isaatti fufa waan jiru jira laal dhageesse. Hedduu dinqisiifachuu jira. Amma dhaabni keenya kun taa'u jira jeenarree. Mee waan sana siin baan. Milkii gammachuu. Milkii gama. Aboo jara kana laal nuti baantaa warra bakka baqan. Talaal diina laal. Barsiisaan keenya tokko yuunivarsiitii gaafa barannu maal jedhu beektaa? Bar warri waa kadhatu kun cufti haruma sameen kanaa dhufe jiru. Kadhaan ijjeen dhufte. Wallaahi kilaasii keessatti akkana miti. Warri waa kadhatu kun bakki inni irraa dhufe. Kadhaanis isaanumaan dhufe dura. Na'am. Khayru khayraat. Ammaa hubar kadhaa kootaaf qabna jedhaniiti. Oguu kadhaa Finfinnee dhufan. Qafiira Hay kana uummata. qafiira kana dhufanii bar. Yeroo shunkurtaa sassafarru gaafa duratti. Qafiira kana dhufanii gubbaa dhaabbachaa oolan. Kadhaa maalii fayya qabda jennaan. Kadhaa irraa isaan hin Aadaa baasin. kiyyaa kadhachuun yoon kadhachuu baadhe niin qomaaxawaa. Abbaan isaanii qomaaxaa sanii Aboo khayru khayraat. Kadhatee walleenu qomaaxaa irraa fayyite fakkaatti. Gaafa Yoo kadhatan malee dhiiruu qomaaxaa Niin qomaaxawaa kana amantii keenya jettee taasiftuun harkeen baate. Akka naafeeti qulfii kaafneeti. Inshallah. Inshallah. Dubbii teenya tana yoo isinitti dhufu baattan. Yoo wanni nuti jenne kun ta'u baatte Oromoo. Oromoo. Oromummaan teenya hundi.